Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota chaanalii Abbutii Vlogs. Akkuma asii dura viidiyoolee tiyya agartanitti, ammoo viidiyoon tun viidiyoo addaati. Mee naa wajji ilaalaa. Akka seenaa addunyaatti barri 2020 bara addaa je'amee kan galmeeffame keessaa tokko. Wanni bara 2020 bara addaa godhe keessaa maali seeta? Koroonavaayirasii ummata miliyoonaan gayan saaxilamuu, bosonni Awustiraaliyaa gubachuu, Black Lives Matter ja'anii nama gurraacha USA keessatti ajjeesuu, san malee guyyaa kaleessaa jechuu, kalee immoo guyyaa kana ardha jechuu, magaalaa Turkii Izmir bakka jedhamtu earthquake, babbaqaqiinsa lafaa uumamuu. Allah Allah, apartman gitti. Allah. Apartman gitti. Kun egaa piroogiraama keenyaa miti. Piroogiraamni keenya Maakroon eenyu kan jedhu gaafii nu fideetiin dhufe. Maakroon pirezidaantii Firaansaati. Namni Firaans namni Maakroon hin beekne hin jiru. Garuu waan ati hin beekneen piroogiraama kanatti si fidee jira. Akka irraa fayyadamtu abdii guddaan qaba. Osoo piroogiraama keenya kan har'aatti hin dabarre dura, yoo chaanalii kanatti haara'ee taate subscribe godhuudhaan na cinaa dhaabbadhu. Maakroon eenyu jennee piroogiraama keenya haa eegallu. Maqaa isaa guutuun Emaanu'eel Mikaa'el Fireediriik Maakroon jedhama. Maqaa isaa guutuudha jechuudha. Iddoon inni jiraatu Paaris yookaan Firaans jedhama. Mindaan isaa, salary amatatti fudhatu, 179,000 maallaqa yuuroo jechuudha. Maallaqni yuuroo doolaara bir akkasitti kophaatti adda qaba. Kuni piroogiraama birooti. Ammas fudhata. Maakroon kan aangoo qabate bara 19 al No! God, please, no! No! Maakroon kan aangoo qabate Meey 14 bara 2017 akka lakkoofsa Awurooppaatti jechuudha. Maatii Maakroon itti haa dabarru. Haadha manaa isaatirraa haa eegallu. Haati manaa isaa maqaan isii Birijeet Maakroon jedhamti. Isarra amata meeqaanii irra guddoodha. Haadha isaa fakkaatti isin jechuun ni danda'a. Haadha isaatti haa eegallu. Haati isaa maqaan isii Firaansuwees Neeguwees jedhamti. Maqaa warra Faransaa kun xiqqisha nama dhiba. Akkuma barreeffama agartan sanii. Abbaan isaa Jiin Mikaa'el Maakroon jedhama. Obboleessi isaatis Leerent Maakroon. Obboleettiinis Esteel Maakroon. Kan hunda Wikipeediyaa seenuutiin arge. Garuu maqaan isaanii xiqqisha nama dhidhiba. Akka viidiyoo tana irraa fayyadamtan abdii guddaan qaba. Kan viidiyoo tana isin qopheessee obboleessa keessan Abudii Hassan. Gama qophii xumuraa viidiyoo geenyee jirra. Kanaafuu viidiyoo kana waan laaltaniif baay'ee baay'ee galatoomaan isiniin jaa. Ma'a salaama. Oo, wayin irraanfadhe. Osoo viidiyoo hin dhumne dura subscribe gochuu hin irraanfatin. Like, share godhuudhaan na cinaa dhaabbadhaa jeetiin isin gaafadha. Kanaafuu galatoomaa. Ooh, ooh.